Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juwaar fi Baqqalaa Garbaan akka gadhiisamanii hojii bar qeerroodha. Hojii takka sowwatamaadha. Hojii takka nun tuqanii hojii bilisoomuudha. Takka namni tokko nun tuquu hin danda'u bilisoomnaa. Abshir hojiileen bilisoomnee saniifuu jajjabaannee qeerroon teenyas nu dhuftee hiriira ba'uu qabna. Hiriira ba'a. Nutilleen bakka jirrutti hiriira isinii baana. Kalaas amma mooda Abiyyiin nun tuqu nun danda'u uti Baqqalaa Garbaa Jawaar Hamzaa Booranaa isaanillee bilisoomanii uti wajjin akkasitti gammachuu feenaa. Hacaaluma ajjeesaa utillee isa ni ajjeesnaa. Uti bilisoomuudha takka nun tuquu hin danda'anii nuufi akka fedhanitti dhufanii nuudhaan hin danda'anii. Mee isaan ba'anii isaan maali? Isaan sareedha sareedha. Uti bar leenca. Isaan sareedha uti leenca. Uti qeerransa leenca qabna. Isaan bar maraataadha. Isaan saree moo jittanoo? Demboo saree nu nagaa qabdi. Abi maal bar bosona saree. Bosuma nama nyaataa oltu san inni inni nama yaa barbarre barbarre maal naqana ati bar nun taane maraata gowwa akka uti bilisoomuu feenu uti gidee bilisoome ati bilisoome utillee garmus gubuu dhiisi si ajjeesu garas gubuu dhiisi kono amaara ajjeesu jira silaa dhufuu kan seentu uti uti bar feene seennee hin duunu feene seenus ati bar Oromoo jitte malee madadhabne ati bar si dhadhabuu miti harreedha. Akkana jiin akkana jii siniin jenne anja qeerroo teenya falmadha duubatti hin deebiinna duubatti hin deebiina bilisoomna like share godhuu irraanfatiina singilin laqaaqaaqaa singili aliin kan mililin share na wanti fuutanis naa tuqa mucaan isin jaalladha.